Seenaan maatii gooftaa jaallatanii fi gooftaa tajaajilan dachee Oromiyaa ganda lalisaa Barbar keessatti dhalattee guddatte. Daa'imummaa isheetti ijoollota umurii ishee ta'an waliin gurmuu faarfannaatti ijaaramtee tajaajiluu eegalte. Waa'een gooftaas ifuufii jalqabe. Umuriidhuma kanatti kennaa fi ayyaanni gooftaan keessa ishee kaa'ellee bahee mul'achuu eegale. Isaanis wangeela lallabuu, faarfannaa barreessuu, humna kadhataa cimaa akkasumas hiriyoota ishee gorsuu fi qajeelchuu ture. Umuriinis guddattee tajaajila ishee hundas cimnaan utuu fuftee jirtu carraa biyya alaa argattee maatiinis waldaan itti gammadanii milkooftee deemte. Achiis maatiin ishee simatee waliin waldaa burqaa nagaa hordofuun tajaajila ishee guutummaan itti fufte. Seenaan hiriyoota gaggaarii gara gooftaatti ishee butan akkuma baay'ee qabdu hiriyoota gooftaan beekne mana barumsaa fi bakka hojiitti horachuu eegalte. Umurii kanatti basha'uu qabda. Bakka garaan kee hawwe hunda deemuu ni dandeessi kan jedhan baay'ee baay'atan. Waliin bakka mara deemna jedhanii kan itti bilbilanis garan qaban. Isheenis karaa kaleessa dabarte yaaddee of jajjabeessitu malee oolmaa fi deddeebiin ishee isaan waliin waan ta'eef mogoleen ishee bu'ee yaada hiruu jalqabde. Hello. Oh, Siya. Akkamati? Nagaa keedami? Dalagaa talabbii akkam? Jira dhugaa rabbii maayini bareedu gombadde? Rajira. Rasiyaa dabbara ammaa jalaan babbadiini. Rasintu. Waldaa ammoo kanaan hin jenne egaa. Machimaan kee seenaa isa irka waldaa. Eessa deemaa jirta waldaa? Cheerchi hulyaa waldaa kee cheerchi marii seena. Maaligaa isa malee maal qabna ree? Rashidaan dabbaraa dhuunfaa waqaalaa ta'iifaa siree abdii kutattan miti machu. Akkamati nagaa lamtii garuu? Armaa nagaa bora nuftooletti yaadaa tantii garuu machumatti yaadannee siyaa eegasii bilbilaa jirra ammas kun kan maafannee si bilbilee. Maal sin soo nagattanii hin baddanne akkam taate naan hin jennee natti hin deemine. Lakkii kunoo ammas kunoo maal kun yeroo hundaa si yaadannam siif yeroo hundaa cheerchi akka boota keenya durii yeroo hundaa cheerchi jama jettu tokko nuffisiiste. Maarree sin dhuftanii ree maarree anna waaqayyoo koo gammachuu qaba haara galfiidha boqonnaadha kanaaf anna waaqayyoo deemuun namatti tola gateef utuu sin dhuftaan gammachuu guddaan qaba. Lakkiseen akkasumaan yaati wanta barree tokkotu jira dhuftee seentee dhuftee bakki keenya dhuftee takka laaltee deebitee keessaan boo kan nuun jedhu siidha kottu seegaa jiraati. Akkasumaan ta'u maal jechuudha kottatiyyuu. Lakkiseen machungaa yeroo hundaa siinsi mari'an asituu nurra godidaa jira jaateef garuu tayyaati kottumoo siin jenna seen namooti. Egaa beekamuudha abbaan oromoo ta'e gara tokkotti achitu. Achise yeroo bakka adii adii bareedu bas jaalala namoonni keenya seegaa jira riyyoonni kee. Okay, bye. Baay'ee utuu hin turin isaanis garaa ishee argatanii seexannis qofaatti wanta biyya lafaa kanarraa gurratti guddisee itti mul'isuun milkaa'uunis waldaadhaan ala akka argamu waan itti ibsee fi waan isaan godhan mara gochuu eegalte. Maaliif yaada nama keessa galtee rakkatta? Akka hiriyoota kee maaliif hin taatu? Hiriyoota keedhaan maaliif hin ilaaltu? Isaan bakka isaan ga'an hin argitu. Yeroo hundaa waldaa. Hiriyoonni kee kan isaan guddatan kan isaan bakka guddaa ga'an har'a. Waldaa keessa warra jiran naare. Eenyu faadhasti waldaa keessa warri guddatanii bakka guddaa ga'an.
Isaanii maaf hin ilaaltu? Maaliif isaan duukaa bu'uu dadhabda? Isaanii koo harka isaan dorgommii isaanii addunyaa wajjin. Sodaatiin hiriyoota kee duukaa bu'i. Akka hiriyoota keessi godha. Addunyaattan si beeksisa. Isaanii waliin dorgomta. Hiriyoota kee har'an ilaaltuuni konkolaataa isaan meeqa geeddaranii ba'anii galan. Ati garuu kunoo hamma har'aatti jijjiirama tokko malee waldaa ganamas galgalas waldaa. Hin sodaatin hiriyoota kee wajjin bu'i. Bakka isaan ga'anii geessa isaanis caaltee ni argamta. Hin sodaatin. Isaan duukaa kanaan itiraas godhu. Isaan duukaa kanatti guddatu. Akka isaanii kanatti taatu. Sodaatiin. Gumayyuu jireenya hiriyoonni koo jiraatan jireenya kan namatti tolu. Haalan amma yoomitti utuu laafin argeen darbaan yeroo hundumaa waldaa waan tokko hin jiru wanti argamu hin jiru. Haalan hiriyoonni koo makiinaa qabu mana qabu jireenya isaan jiraatan jireenya gaarii kan namatti tolu kan nama gammachiisu. Isee deemuun sun mana tuufaati. Sodaatiin. Garuu urtuun koo hiriyoota koo wajjinidha. Isaanii wajjin kolfii taphachuu nan barbaada. Lafa isaan ga'anii ga'uu nan barbaada. Dawwalee fi nan dhufan jira. Hiriyoonni koo dhadheegaa jiru. Deemuu qaba. Jiruuf jireenya ishee hunduu ergaa barbaada. Bultoof isheef illee homaa dhabdee karaa irratti baatee namoota waa hiixataniif eeguu eegalte. Shaakala yerootiin an akkanatti hiriyoota koo ilaalee mana isaanii makiinaa isaanii jireenya isaanii baay'ee bareeda miidhagaa ture. Gaafa isaan kottu bukkeenaan jiran jireenya isaanii jiraadhu natti fakkaate. Gaafa ilaallu garuu akkana miti bakki isaa bareeda keessa isaa addaa baay'ee qaba nama gammachiisu. Bakki isaa miidhagaa ture. Mukkee laayifeen gaariidha jennaan ni bareeda jennaan. Isaanin ilaalee dhaqee. Har'a garuu tokkoon isaanii na bukkeen jiran warri kaleessan sossobaa turan. Warri kaleessan miidhagaa kottu na bukkeenaan jiran. Obboloo tokko na gargaara. Mana gooftaatii beenan akka latee. Isa kanammoo namoota baay'eetu akkam fayyaa keetti? Baay'ee bagaasuu eegaluutti shirrata. Har'a baay'ee seenaa karaa gubbaatti arga yeroo karaa gubbaa dhaabatteet waan ishii taate yeroo achiin baay'ee sitti hima inni kun immoo baay'ee nama ajaa'iba waan daba.
Betul ni mani. Halo, akan kita kisah nak ada syukur mereka buka, orang tak buka apa tu buat ni kerana ni. Soalnya singkap, syukur ni ni. Maka Yesusin, main, sena aku mo. Ya, gimana betul? Mana betul? Mana cerita korang kan kisah? Mana pun? Seti betan. Bahasa mimi. Jempar pernah turun. Bahasa ini kau. Cukup dengar mana kau? No, cukup dengar. Kau cuma kerja ni pula. Bahasa mana dia? Sebenarnya sih. Kau jadi nak malu kalau Jangan jual darah tidak tu rela. Malu. Aku kan demi kau rasa jadi lah. Kau macam mana sih? Ani sebelum ni kau narikanya tu korban. Ati kolfani deeman oomana atti qabani bilbilani ariiwwan isaaniitti dubbachirraa kan darbe anaaf furmaata waa tokko naa gochuu hin dandeenye ani garuu hin barbaadu asuma naaf fayyanaaf. Se algo kau cakap tu bahaya kan madera. Saya ni kau apa sih saya nak? Anggaran tak. Tu sinja. Kuasa. Ayo, nak please. Lagu ni, asal ni saya nak. Tiger. Asal aku ni, let's see. Kain, mana dia? Kain. Mami, itu orang lagi tinggal ke? Ayah ni ke? Nak betul. Pasal ni betul. Ayah ni ke? Nak tirat mana? Mimi pasal itu ni. Kalau buat ayam, kalau ni macam mana nak kota? Okay. Aku ke nak tirat mana? Wami ke nak. Wah, muka benda kan apa kerja kan nasati kan? Oh. Hello, Pastor. Nagani sini fata tamjur tu. Tamjur tu nama apa ya dah? Naga ko dagalata sa sajur tu amma dimma wai fisin barbade ni. Maal nagu ni la no la office manjira. Nagada arra misracho sinin jechu fani sini bilbile Pastor. Ega bisranya tu era ni romonga ma kumain mal sigar kar. Yedu ka Pastor kadanna ke nyero dera wa kayonu dage arra tun karara de muni seena karara targadde fudade mana kotiga lenjer. Seena. Seena mucashe wogga tokko dura waldaa keenya baddee turte fawa. Seena wa garimo. Ye arra karara tin arge Pastor.
Maaloo eessa jirti maaloo mucaan sun? Haala ulfaataa keessa jirti manallee hin qabdu karaarra hin jiraadha jetti qorra kana keessa karaarra dhaabattiin fidee dhufe amma mana kootti wajjin gallee jirra. Waaqayyo fagalatu maaloo kunoo kadhannaa keenya waggaa hedduutu nuuf deebi'ee barra. Kana gammachuma guddaa natti himte dhugaa maaloo nan dhufa ammaa hojii tokko qabadheera garuu booddeetti deebi'uu nan danda'a hojii sana ammoo waan dhufa. Haa ta'u paaster ulfaadhaa bakka ammoo mana qaqqabaa. Manuma kee dhufamni? Manuma koo jirra. Haa ta'u nan dhufa ammoo waan dhufa. Haa ta'u ulfaadhaa sinaa eebbisu. Murteeffadhee si duukaa bu'ee galaanum nedhasitu guutee sirratee sargaddees dabesi hundarraa miti naaf ayyaanni kee qabiina gahaadha kaaniin darbiti waan hunda keessaa isa na boonsa biyyi lafaa kuni gaarii fakkaate barna madiisa waan hunda keessaa isa na boonsa biyyi lafaa kuni gaarii fakkaate barna madiisa. Seenaa koo iyyaa dheedhu kafuuluma kee kana iyyuu erguu gotti baay'ee mangammade. Daawwatee basarii? Bilbileera dhufaa jira daqiiqaa muraasa boodatti bira gaanaan jedhu haasoftii kun waannaa kaan fidaa fi adda rakkoo shimiin to'a. Jabaadhu bakka ishee kooftaan jira. Dilbiinum nedhaa dhaalli koo gamaa qabee doon dhokkataa ansooramni koo ayyaana kenna fonkootti risee si duukaa bu'ee qabsoon koo dhugaadha ittiin jakkamu waan hunda keessaa isa na boonsa biyyi lafaa kuni gaarii fakkaate barna madiisa waan hunda keessaa isa na boonsa biyyi lafaa kuni gaarii fakkaate barna madiisa. Argamee boru godaanu. Oh, pastor Rutani? Bagaimana? Baay'een beekamu fala barbaada. Argamee boru godaanu. Gaana godhee shaakala cubbuudhaan hiriyoota tokko ilaalee jireenya isaan jiraatan ilaalee makiinaa isaanii lubbuu kee gaariidha jennaan akkanatti akka keessa wajjin isaan wajjin keessas kadhina mana isaanii kaafan ilaala jireenya isaan jiraatan kaafan ilaala namatti tola.
isaanii fakkaachuu fedhii nama kanatti. Qabeenyi isaanii baay'ee bareeda, baay'ee miidhaga. Dhala gooftaatii ba'ee isa bareeda deemee kan nama gammachisa jedhee mul'ate. Baay'een gadi kaffale. Amma waan nyaatu dhabu, amma qullaa koo dhaabbatu. Amma waan afaan kootti geeffadhaaf mana bulchan akkanatti obboloonni koo na arganii warreen kaleessa wajjin tajaajilu bakkeetti na arganii guddaa natti gatanii natti kolfaa walii wal isaanitti bilbiluudhaan. Isa kanammoo namoota baay'eetu bilbilee natti kolfaa deema. Gaafa isaanii na dhuguman humna koo hin dhumaa na bu'a. Kaleessa biraan qabachuun jedhu kan na barbaadu hin qabuutuun jedhee yaadu gaafa isaanii na gargaaruusee na dhaabbatuusee. Uumaan kenname seenaa Waaqayyoon siif kadhadhaa. Boqonnaa haaraa qaba Waaqayyo. Seenaa haaraa si jalqabsiisa. Kanaaf Waaqayyoon siif kadhadhaa. Amma kana booddee wanti yaadu sirra jiraatu si bira fuulduraan yaadu sirra jiraatu. Waaqayyoon boqonnaa obboloota gaarii siif kenneera. Kana booddee si bukkee dhaabamu. Ni Waaqayyoon siif kadhadhaa duraan durseenna. Ni kan dhaabanne Waaqayyoon kadhannaa. Si'achoon ta'uun ormaatti ba'a. Gaana godhee ramdi baanni kee ga'a. Cubbuun shaakala kan gooftaan hin feene ati waliin daandii waaqaa dhiiftee kan biraa yaade gooftaan guyyaa tokko hin oolu deebi'ee dhufuun hunduu gatii qabu jinkee obsaaf of qabuun. Sananii bayyaanadhe waan argame baduufi garaan koo mooga'u jiiranaaf samiirraa abdiin koo mooga'u Abu bargachuun koo naaf ulaagaa miti boonse bohaarsaan koo ayyaanni kee narraa jiraatu malee